yoomune raanfadhu gara koo na nyaata kanate naaf oolte guyyaa gaabjimaata siin malee hin qabu fayyisaa lubbuu koo dhuma koo bareeche maaloo yaa waaqa koo yoomune raanfadhu gara koo na nyaata kanate naaf oolte guyyaa gaabjimaata siin malee hin qabu fayyisaa lubbuu koo dhuma koo bareeche maaloo yaa waaqa koo Nagaanis jaalallis mana kee jalatti akkan siin buluuf naaf kennee amantee maaloo yaa abbaa koo ati naannisinee cubbuu koo ilaaltee narraan jaallisinee maaloo yaa abbaa koo ati naannisinee cubbuu koo ilaaltee narraan jaallisinee fannurratti ulfaatee kananaa Nageenya Rabbi jaalalli Kiristoosiniif haa baay'atu maatiiwwan Waaqayyoo akkam jirtu akkam sa'aatii kanaaf daqa kana keessa naamin Waaqayyoo akka badii balleessa keenya doonutti hin lakkaa'in akka gaarummaa fi gara laafummaa sa'aatii qabnuuf daqa qabnu kanaan nu gahe maqaan Waaqayyoo kan ulfaatee kan kabajame haa ta'u aamiin akkasumas bira waamnee isheen biraa hundanneenye haadha isaa kan taate haadha saba hundaa qulqulleetti dubaroo Maariyaam galanni fulfinni haa ta'u aamiin akkasuma ergamtoota reegamtoota dhugaboota qulqulloota galanni fulfinni isaaniif haa ta'u jecha baga torbee dhukkubbii gooftaa keenyaa qoricha keenya Yesuus Kiristoosin singeessiniin jecha har'a waliduu gabaabaa tokko qabadheen dhufeen jira. Suusinnaa yuutuubiidhaaf warreen haaraa teessan laayik, sabskiraayib, sheer gochuu hin dagatinaa. Warreen ammaa immoo gootanii jawaadhatanii isin dhageessanis guddaa galatoomaa Waaqayyo gooftaan sana eebbisu isiniin jecha. Gaa torbee dhukkubbii kana gooftaan keenya siqaa'ee dabarse hunda yaadannee lullee dhukkubbii isaa isaan yaadannee
laphee keenya cabsine tsooman sagadaan kan torbee tokkicha kana dabarsinu ta'a jechuudha. Galanni ulfinni haa ta'u guyyaa kana hin geenye jedhanii hadoon gahiin kan hafan baay'eetu jira. Isaan keessa immoo gooftaan keenya nu filatee asiin nu gaheera jechuudha. Akkuma inni nuuf jedhee wanta baay'ee ta'e san nu illee dhukkubbii isaa kana yaadannee laphee keenya cabsine tsooman kadhannaadhaan dhaabbachuu qabna. Waaqayyo gooftaan immoo kanaan nu ga'u isaatiif galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Kanarraan nu gahe immoo du'aa ka'umsa isaallee akka nu ga'u abdii guddaa qabna. Waaqayyo gooftaan achinis nu haa ga'u. Kadhannaa keessaniin sagadaan tsooman jabaadhaa maatiiwwan Waaqayyoo. Amma walaloo koo gabaabaa qaxxitumaan gara achiisin dabarsa. Mata duree walaloo koo dhukkubbii koo dhukkubsattee jedha. Amma dhumaatti na waliin ta'a. Isinitti tole sheer laayik gochuu hin dagatinaa. Waaqayyo gooftaan kanarraa nu gahee du'aa ka'umsa isaatiinis akka nu ga'u abdii guddaan qaba. Turtii gaarii Waaqayyo si faana haa ta'u. Jabaadhaa kadhannaa keessaniin sigreetiidhaan jabaadhaa. Waaqayyo yaadadhaa. Biyya keenyallee Waaqayyo nagaa kan of godhu kadhadhaa. Hundumti keenya Waaqayyo laphee cabsee gara isaatti akka nu deebisu kadhannaa keessaniin dhaabbadhaan saniin jedha maatiiwwan Waaqayyoo. Amma qaxxituma gara walaloo kooti. Dhukkubbii koo dhukkubsattee madaa kootis madooftee lubbuu koo fayyina laattee yaa abbaa jaalalaa Iyesuus uuma koo naaf jettee dhibbattee arraba hundumaas cal jettee obsitee Fariisoon warra Yihuudaa hunduu aangoof lubootaan humna hin qabdu se'anii martinuu sitti dadhabanii reebicha san hundumaa hamma lafa lakkaawwamuu hancufa sirratti tufanii martinuu yoo sitti gungumuu areeda kee buqqisanii reebicha sitti jabeessanii dubbadhu raajii jechuun yogguu sirratti qoosanii ija kan kee hidhanii duuban yommuu si dhahanii cal jechuunii filattee hin saaqne tasaa hafaanii. Rakkoon sitti cimus fannoos yommuu baattu dubartoonni Galiilaa imimmaanin wal xixxu egaa Simo'oon immoo amma humna isaa si wajjin baate fannoo hanga dandeessisaa. Asanga qaraaniyoo fannoon kufaa ka'aa wajjin ni dhibbattee hundumaa danda'a dhibbina kan keetiin uummanni kee hunduu mataasaa cabsanii baay'een hedduu gaddu. Aduun uummataa gadditee ifa ishee dhoowwattee hurjiin samiirraa arca'ee golga mana isaa caccabsee lafnis sodaatee hoolatee dhakaanis tasarattaree muknis hunduu goggogee baala irraa gad arca'e. Waaqummaa keetii fi raajota garagaraa ta'ee diinni mallattoo wajjin joora'ees ni raata'ee fannoo ati baatteen qaraaniyoo irra ooltee fayyina dhukkubootaa dhala namaaf laattee hoolaa gaarummaas taatee hundumaaf ni qalamtee dhiiga kee qulqulluudhaanis namoota waanjoo jalaa baastee. Dhiiga isaa qulqulluu fannoo irratti buusee ilmaan Addaam hundaaf fedha isaa fayyisee. Garraamidha innuu akka hoolaa qalamee qaraaniyoo irrattis harka isaati hidhamee. Isa bishaan jireenyaa hundumaaf roobsu na dhoobate jennaan hadhooftu obaasu foon isaarraa ciccitee dhiigisaa lola'ee dachee biyya lafaa cubbuurra qulleesse. Har'as garee Yihuudotaa tarreetti hiriiranii jiranii nutu dagatee gatee baqatee kana nuuf laate mallattoo. Seera isaa diignee cinaacha isaa waraananii maqaasaan soban dubbatanii dhiiga isaa lolaasanii. Nu fayyise malee maal nutti hir'ise innoo maaf jaalanne badiifannoo. Qoricha addunyaadha bilisummaa nuuf laate namoonni kana irraanfatanii maalumaaf haqa cabsanii.
Amiin galanni waaqayyo yaa ta'u qophiin koo asirratti raawwatee jira amma walitti deebinutti turtii gaarii waaqayyo guyyaa du'a ka'umsa isaatiin nu haa gahu isinitti tore like share subscribe gochuun dagatiinaa jabaadhaa kadhannaadhaan. Ayom
ulfeeffadha